lolte bar waan itti jiru siin nu gaafatan an jette so akkaataa itti dubbatanii afaan oromooti irraa hedduu loqoda waa baranne jechuudha inkute sagantaa teessanis hin beekne doktora bilille so deebee ani ammas itti dabalee wangeela afaan kiswahiliitiin hin qaree deebee gaafaan wangeela qaroo wangeelli afaan oromoo naannoo takkaati akkuma feetan jedhu afaan Harargeetii miti afaan Arsiitii miti afaan Jimmaatii miti dhagna ja'a macca jedha akkana jee akkas ta'e hinii fi iniin kun cuftin rakkee afaan naannoo tokko irra baradee hanqa warri masjida keessa jiru atiif goggootaan anjaan joollee gartee wallaggaa shawaa tana yeroo itti haasa'u afaan islaamaa kanaan afaan quraanaa itti fakkaata afaan Harargee kun yeroo itti haasa'u hin galuuf masjidaa sinna qomata kunis asinna qomata jechuudha loqoda tokko afaan kiyya kun hanqa gara biraa loqonni kiyya arrabni kiyya kun deemu takkaan ta'e jechuudha kuni afaan bal'ina rabbii subhaanahu wa ta'ala nu bal'isee kutaa qubsuma lafaatiin kudha takka keessa nu qubsiisee loqoda aksentii kudha takka dubbanna afaanuma oromoo jedhama afaan arabaa suudiitii fi yamanii fi jaziiraan adda addaa kunis afaan tokko afaan arabaa jaamale lahajaan isaanii aksentiin isaanii waladda afaan british ingilishii fi uknii fi maal jettanam awustiraaliyaanii fi afaan ingiliffaa tokko ammas the worst in Africa garte Liberia afaan ingiliffuma akka adda addaa wal dhaba jiran walii gallee akkaataa itti jedhan akkuma oromoon tun waa itti jettus akka itti dubbattus gottee hiik jechoo tokkootu afaan gartee afaan oromootii koo 8-9 qaba kanaaf waa isin barsiisuu miti waa hedduu namni irraa baratam rabbiin bifaan takka nun goone nama akka kiyyaa kanallee rabbiin addunyaa irratti asiin dura asin dhumne nillee dhumne kan sagalee na fakkaatu bifaan jaarmee qaamaatiin na fakkaatu hin jiru kan si fakkaatu leen hin jiru maybe itti kalaama malee walii gallee kanaaf rabbiin akka fedhe bocee akka fedhe dizaayina godheef akka fedhe nu uuma bifaan wal arrabsuus argine amantiin wal arrabsine gandaan wal arrabsine jedhan kutaadhaan wal arrabsine isa du'ees arrabsine artistoota arrabsine abbootii amantii arrabsine maali jennaan eenyuun wal arrabsine sheekaniin wal arrabsine alaabaan wal arrabsine afaanin loqodaan wal arrabsine inga waan namni waliin arrabsiniin hin jiru rabbii namaatillee namni arrabse waan waaqana waaqessullee arrabse jawaar arrabfame abbichuun arrabfame jaalmarroon arrabfame ati arrabfamte ani arrabfame kan garaa dhalatuus ni arrabfama gaafama fuutan immoo jaartii teessanottee ofitti hin fidina haadha manaa kiyya takka namni argee jira biyya lafaarra dhalate mee suuruma isii tokko argitan birriin isinii kanna so namni ofumaaf ibsaatila ajaa'iba mee Abu Muazzi dhugaa waan kana isin dinqisiifadha bakka faamilii keessanii kana hin argine siingilii isin si ayyu beeyta akkuma kootii kana yeroo hedduu ilmi kiyya sirra guddaa bar waaw ilmi kiyya sirra guddaa wallahi jechuun guddina jechuun qaamaan sirra guddaa jechuun yaamne umriin miti yaamata kudha sagaliiti osoon kutaa 8 jiruutiin fuudheen Ameerikatti walii gallee kutaa 8 ilmaan gartee 6 fi walakkaan qaba alhamdulillah so kanaaf fuune takkaa barumsa sin nan dhorkine hojii kiyya takkaa dhiisee harka namaa kana hojii takkaan dhiifne waa kannachuus takkaan dhiifne hawaasa kiyya gargaaru lallabuus barachuus barsiisuus takkaan dhiifne an nama narrabsu maaltu ganda namaan tokko an dheengadda na baran malee ganda kiyya namni beeku hin jiru raayyaa abbaa mancaan na beeku maatiin kiyya jimma bakkitti dhaladhe kophaa walii gallee ani by the way ustaz yeroo lama ni raayyaan yeroo lama abjuu itti arge waan sidii isa dhugaa siin jedha waga argite ma anallee arge anallee cinkame bare ani torbii lama cinkame amma yaadisnu gara saajannu wallahi gara dhugaatti yaadee kaduma arge abshir kayruma fi akka jedhe manaamni kun abjuun kuni abjuu nabiyyoota arga gartee walii gallee Nabi Muhammad illeen abjuu arga Yesuus illeen Yoosef illeen ergamaan waaqayyooti illeen Yoosefit abjuudhaan itti dhufee jedhaa miti so waan mul'ata jechuun mul'ata waan jechuun vision so mul'anni kun tokko rabbi biraayi tokko seexaana biraayi tokko guyyaa janajjanaa yoo olte intala sanuma